raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Harka fuunee dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo ashamaa. Muummeffannaan sagantaa keenya Kamisa Fuulbana 13 bara 2018 guyyaa har'aa tarkaanfii diinummaa dargaggoota Habashaa fi poolisoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen magaalaa Finfinnee keessatti qeerroo fi qarree Oromoo irratti fudhatame irratti ta'a. Tarkaanfii diinummaa ilmaan Oromoo irratti fudhatame kanas qoratuuf Oromoota madaa'aniif kanneen waliin turaniif bilbiluun odeeffannoo guutuu qabannee dhiyaanneerra. Keessummeessuun kan isin faana turtu Anasiinan Jaallataati. Kan qindeeffate Xiiqii Dhugaasaa fi Mo'aa Bubaati. Turtiin keessan hanga dhumaatti nu faana ta'uun afeerraa keenya itti dhiyaadhaa. Impaayera kolonii Itoophiyaa kan lubbuu ilmaan Oromoo kitilaan lakkaa'aman gaaga'uun dachee Oromoo irratti ijaaramte keessatti duulli mootota Habashaa fi bitamtoota isaaniitiin yeroo adda addaatti bifa garaagaraatiin saba Oromoo irratti adeemsifamaa turee fi ammas itti fufee jiru Oromoof Oromummaa dhabamsiisuu irratti kan fuuleeffate ta'uunsaa dhugaa ifa jirudha. Baran ammoo Oromummaan mallattoo herreegaa tokkitti ida'uu jedhamtuun macalaafamee Itoophiyummaadhaan bakka buufamuudhaaf walitti ida'amuu wal jaalachuu fi waliin jiraachuu jedhamee yeroo itti dibbeen koloneeffattootaa dibbifamaa jiru kanattillee of tuulummaa duwwaan Habashootaa fi jibbi isaan eenyummaa Oromoo irraa qaban haguugamee dhokachuu diduudhaan dhohee dirreetti ba'ee mul'achaa jira. Gochi Habashoonni handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti wal horan guyyaa kaleessaa fi har'aa qeerroowwan Oromoo irratti raawwachaa jiranis dirqama isaan kaayyoo abboonni isaanii isaan dhaalchisan tiksuu fi galmaan ga'uuf ba'achaa jiran ta'uusaati. Dhugaa keetii mo'aa Oromoon wal malee fira hin qabu keessumaa qeerroo Oromoo abdii Oromoo fi Oromiyaa ta'an kanaa fi dirmachuudhaaf Oromoon yeroo itti kennuu hin qabu. Tarkaanfiin ammeenyaa akkanaa kunis immoo kan inni ilmaan Oromoo irratti fudhatamuu jalqabe arraaf arra miti bubbuleera. Kan amma ta'aa jiru kunis itti fufiinsa finna kolonii Habashootaan Oromoo irratti wal furaa as ga'eeti. Kunis akkuma koloneeffattoonni mootota Habashaa darbanii meeshaalee waraanaa mootota warra dhiyaa irraa argatanii fayyadamuudhaan Oromoo koloneeffatuutti jaarraa tokko dura milkaa'anii sana arras guureen ilmaan koloneeffattoota Habashaa qabeenya Oromoo saammataniin faaliqanii jiraachaa jiran kun fedhiin isaanii akkuma Oromoon lafa abbaasaa dachee Oromiyaa magaalaa Finfinnee irra akka inni hin hojjenneedha. Fedhii isaan qabanii fi tarkaanfii isaan fudhataa jiranis kan inni mul'isu. Guyyaa irraa immoo tarkaanfiin mayyuu rasaasaan fudhatu akka eegalanidha odeeffannoo qabnuun dabalataanis ammoo kamisuma irraa kana manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti dhiyeenya kana ijaaraman keessaa kan maqaa Jeneraal Taaddasaa Birruutiin moggaafame irrattuu tarkaanfiin fudhatamee akka caccabeedha. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaallatamu gochaalee hammeenyaa Habashootaaf deeggartoota isaaniitiin roobii kaleessaa fi kamisa har'aa magaalaa Finfinnee keessatti ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru ilaalchisuudhaan qeerroowwan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatan kanneen naannawa sana jiraatanii fi kanneen kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa tibbana gara Finfinneetti dhufan kan reebichi hamaan irratti raawwatame akkasumas kanneen bakkeewwan gooliin itti kaafaman turan garaagaraa odeeffachuudhaan yaada isaanirraa argannee qabannee dhihaanne keessaa dursa yaada qeerroo Oromoo kan Xiiqiin Dhugaasaa galgala kana magaalaa Finfinnee irraa bilbilaan odeeffate isin dhageessisuun eegallaa nu faana tura. Kanarraa kana qeerroon keenya isa kaleessanis xiiqeffatee alaabichas halluu dibuu illee
Finfinnee keessatti lafa abbaa keenyadha. Qe'ee abbaa keenyadha jedhanii qeerroon akkuma xiqqeeffatetti bahee jira. Isaas immoo akkasumatti wal qindeessanii gama Habashaadhaan gama Gimboo Sabaatti alaabaa Minilik qabatanii ba'anii turanii qeerroo faallessanii oppoos godhanii deemanii qeerrootti dhagaa darbatanii. Magaalaa Finfinnee keessaa eessatti amma gochaan akkasii kana raawwatan jarri kun? Atoobistaraadhaa konkolaataa Oromoo caccabnaan konkolaatichi alaabicha waan ofirraa qabuuf Oromoo ta'uusaa argine nuti konkolaatichaan fudhannee gara Meeksikootti malle. Gaafa nuti Meeksikoo geenyu waajjira poolisiis geessitii beeksisi jenneen nuti alaabaa fi tiishertii fudhannee raabsumaaf nuyi gurmaa fi dursa gara piyaasaatti ol qajeellee piyaasaa haalli gaarii ta'een jiru karaan cufaa ture. Isa booda qeerroonis mooshin ta'eera aarii keessa galee akkasittiin hundumtuu ulee qabateera. Kanuma keessa poolisiiwwan federaalaa kun gargar bittinsuu fi dhukaasa. Gulalleedhaa haga atoobistara asii gadee kana madaanamii qabate. Ganamummaarraa kaaseeyyuu akkasuma ture. Haguma ammaa sa'aatii galgala kanaatti illee dhukaasa walirraa hin cinneetu dhaga'amaa jira. Egaa jarri kun haala kanaan kan socho'an erga ta'e haalli isin keessa ooltan akkaan hamaadha. Ijoollee Oromoo miidhaman yaalchisuun ni danda'ama ture. Ijoolleen 2-3 ta'aniituma qabanii hospitaalaa geessanii hospitaaluma naannootti dhiyoo jirutti jechuudha. Hospitaala akka Paawuloos. Ulfaa dhugaa akka nama sirraa hubachaa jirutti dabalataanis odeeffannoonni karaa garaagaraa irraa argadhuun akkana argatti qeerroon Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiru haala yaaddessaa keessa akka jirudha. Haala kana keessatti ammoo uummanni Oromoo keessumaa kan naannawaa magaalaa Finfinnee jiru yoo qeerroo Oromoo fi hin dirmanne qeerroon Oromoo miidhaa hamaa fi saaxilamuuf akka deemudha. Namoonni garaagaraas kan kaasan mee asirratti yaada attamii qabdati? Odeeffannoon jiru haalli qeerroo Oromoo ragaa jiru sodaachisa. Ta'uu isaadha. Kanaaf birmannaan isaan barbaachisaa gama mootummaatiinis haa ta'u gama uummata magaalaa Finfinneetiinis yoo birmatamee fi hubatameef malee dhimmichi sodaachisaadha. Boruttillee galgala kanallee wanti ta'u gama tilmaamuun ni danda'ama haala ulfaataa keessa jirti Finfinnee. Akka odeeffadhetti qeerroon asii lixarraa gara Mogorirraa haga Hoolotaarree kan lukaanillee dhufuuf eenyu jedhantu naa bilbilanii jiran. Kanaaf naannolee gara Sabbataarraayis gara Sulultaarree. Haga laga Xaafootiin illee qeerroon qotee bultoonni Finfinnee marfamee jiran birmatanii qaqqabuu malu jedhee. Egaa yeroo tarkaanfiin ammeenyaa akkasii kun ilmaan Oromoo irratti geggeeffamaa jirutti gama biraan ammoo waa'ee tokkummaati. Waa'ee biyya tokko walitti ijaarratuuti. Waa'ee walitti hidhamuu yookaan madda mariiti. Kan aangoonni oppiidoodhaa dhiyeenya kan ol dhufan haasa'aa jiran. Gocha habashoonni godhaa jiranii fi haasaa aangoonni oppiidoodhaa haasa'aa jiran kan attamitti ol bira qabde ilaalta. Biyya sana keessatti nageenyi dhufuu fi biyyi sun dimokiraasiidhaan sabaaf sablammiin wajjin jiraatuu ni danda'a. Kanarratti mee yaada kennu qoliitii asuma irratti goolamna. Fuulduratti wanti ta'aa jiru cimaadha. Ulfaataadha Oromoodhaaf. Ni ida'amna jechuudhaniin Oromoo tasgabbeessanii turanii. Kuni tooftaa ittiin Oromoo miidhaniidha. Malee Oromoo waa fayyadu hin qabu. Jarattiin ida'amuu sababeeffachuudhaniin ilmaan Oromoo Finfinnee irratti qe'ee isaa irratti reebaa jirti. Sirnicha isuma gabroonfataa kan Minilik as deebisaa jiran beektaa irratti wanti nu hubachuutii qabnu. Isaan konkolaataadhaan dhufanii kan Finfinnee qubatan. Ergasii Oromoo asirra jiran fixanii abbaa biyyummaa isaa dhorganiiti kan Oromoo irratti hojjechaa turanii jechuudha. Har'a akkuma waan kan isaanitti fudhataniiru Finfinnee. Ida'aan kun Oromoo waan bu'aa qabu miti. Finfinnee keessatti uummanni Oromoo immoo of ijaaree itti adeemuu qaba. Haguma guyyaa dilbata dhufuu kana simannaa kanaaf karaa mijeessuu barbaadeti malee tasgabbaa'ee haalaan simachuu fedheeti malee uummanni kun har'uma kana osoo ka'ee Finfinneedhaa yaasuu danda'a. Humna qabuun, qeerroo qabuun, sibiila qabuun ofirraa faccisuu ni danda'a Oromoon ammallee. Sanumaa fi ammaaf callisan sanbata booda wanti ta'u garuu haala ulfaataadha yoo hin sirranne ta'e. Har'a konkolaataa Ooroo kan jedhu kan maxxanfate hunduma isaanii irratti reebicha geggeessaa turanii. Konkolaataan Oroodhuma jedhameedhaaf naannoodhuma Oromiyaa ta'eedhaaf caccabaa oole guyyaa irraa. Haalli qabsoo isaanii kun immoo waan isaan oofumete kan fashalaa'edha. Haaluma qabsoo iyyuu beekan. Qeerroon dhimma kanarratti waan hubate waan arge qaba. Jarattiin konkolaataa suura teewediroos itti maxxansanii suurota kan isaanii barreeffama garaagaraa itti maxxansanii alaabaa Minilikiin suura Abiyyi kan maxxanfatan konkolaataa hedduu qeerroon yaadattii fi ijaan qabaa ooleera. Fuulduratti immoo waan ta'u itti yaadee hubatee ilaalcha keessa galteera jechuudha. Kuni akkuma jirutti ta'ee san qofallee miti uummanni yaada keessa kan kaa'e guyyaa 2 guyyaa 3 torbee tokkoof immoo isuma haala durii saniin barame
nyaata irraa kutuudhaniin tajaajila Finfinneef ta'u hundumayyuu irraa muruudhaniin eenyu akka ishii socho'aa jiru hundumaa itti agarsiisuudhaaf uummanni ka qophaa'ee fi ka dallansuu isaa irraa mul'atudha. Haala saniin uummati kun gamtaan keera taanan Finfinnee inkluud godhee of keessatti galfatee kallattii arfan irraan gaafa itti dhufu kufaatidhuma isaaniiti ofumaa fi boolla ofitti qotaa jiran jarri. Egaa moo akka odeeffannoo qeerroon Oromoo magaalaa Finfinnee keessaa odeeffannoo nuuf kenne kun jedhutti qeerroon Oromoo yeroo ammaatti magaalaa Finfinnee keessa jiran yoo ilmaan Oromoodhaa naannoo sana jiran hin dirmanneef rakkoo amtuu keessa akka jiranidha. Odeeffannoo kanarraa kan hubannu. Dhugaa keetii xiiqi rakkoon kun dirmannaa barbaachisaa uummanni Oromoos rakkoo qeerroowwan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti isaan mudachaa jiru kana callisee akka hin laalleef akka dirmatuuf abdii qabna. Mee kanatti aansuun immoo mana barumsaa afaan Oromoo kan maqaa Jeneraal Taaddasaa Birruutiin moggaafame irratti tarkaanfiin fudhatamuu kan nutti himu Oromticha kana dhaggeeffattoota keenya dhageessisnee haa deebinu xiiqi. Dhugaa dubbachuudhaaf waan nama gaddisiisuudha. Qeerroonni Oromoo sochii tokko akka hin gaggeessineetti alaabaa sana qabatee akka hin deemne gullalleetii hanga konkolaataa faabrikaa yookaan yuunivarsiitiitti baaleetii amma raas dassaattis sochiin kun jira. Asiin darbee gara mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu qabatee sochiin gaggeeffame qeerroodhaan ni jira. Kun jedhamee otoo hin taane kan ija keenyaan argaa oollee bira dhaabachaa oolleedha. Amma danda'ames sochii tokko kan gochaa turredha. Kana keessatti dargaggoonni Oromoo hedduutti miidhamee jedhama. Habashoonni kun ol qindeessanii akka isaan deemanii fi meeshaalee garaagaraa sibiilallee akka isaan ofirraa qabanidha kan jedhamu. Baay'ina qabu turanii manni barnootaa afaan Oromoo kan dhiyeenya kan ijaarame kan Jeneraal Taaddasaa Birruudhaas immoo tarkaanfii Habashootaan irratti fudhatameen ni burkutaa'ee jedhama. Isa kanoo waan quba qabdu yoo qabaattesumaan uummata Oromoo dhageessisme. Dhugaadha. Soba miti manni barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu caccabee barsiisonni achi keessattis akka turan kun hunda duraa kan dhokataa miti miliyoonota qeerroo durattis kan ta'edha. Qeerroon mirga isaa eegee sochii barbaachisu gochaa jiru. Poolisii federaalaa waliin osoo socho'aa jiru. Isaan osoo hojjechaa jiru. Mirga isaa kamiin osoo hin bu'iin osoo hin geessiin gochaa jiru. Isaan halluu alaabaa ABO diban irratti dhagaa darbachuun naannoo Askootti illee meeshaa waraanaadhaan gadhiifamuun ijoollee keenya namoota 2-3 kan miidhaman kun wanta arginedha jedhanii osoo hin taane. Akkasumas mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu irratti sochiin yookaan tarkaanfiin hafa ta'e malee kan duraan yaadamaa turedha. Kan sooshaal miidiyaattis hin banne. Akkuma kana beekamu qeerroon sochiisaa eegee gaggeessaa jire. Garuu sochiin orgaanaayizdi ta'ee namoota kanaan socho'aa jiru dhugaa dubbachuudhaati baay'ee kan nama gaddisiisudha. Egaa manni barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu dhaamuun dhugaadha. Dabalataanis ammoo qeerroon Oromoo naannoo Guulalleetti rasaasaan dhaaman jiruudha kan itti naan jettu. Naannoo Askootti kan dhaamanii rasaasaan. Akkasumas naannoo konkolaataa faabrikaa yookaan naannoo Riitti Dumbutiitti rukutamanii konkolaataadhaan gara hospitaalaa Paawuloosittis kan galanii jiru jedhanii miti kan argine ilaalaa oolleedha. Kan dhaaman yoomii lakkoofsi isaanii immoo meeqa ta'a laata? Amma akka lakkoofsa harkaa qabnutti kan madaanii jiranii har'a 3dha. Naannoo raas dassaatti 2, naannoo Askootti 1 kan dhaame jedhanii miti kan arginedha. Poolisii federaalaatii kan itti dhukaasee rukute? No, poolisii federaalaa sun taaneen kun qaamonni socho'aa jiran kun Habashoonni qophii hedduudhaan waliin qophaa'aniiti. Yeroo hin jedhu qaamota kabiraallee hin qabaatu kanneen uummata Dabuub keessaati yookiin akka uummata Doorsee waliin sochii isaan gaggeessaa jiran naannoo Askootti kan nama gaddisiisudha. Ulfaa dhugaamee dhumarratti gabaabsiiti. Egaa warri kun akkasittiin qindaa'anii aga meeshaa waraanatti dhukaasanii qeerroo Oromoo duguuguutti deemaa jiran haala kanaan itti fufnaan calanqoo lammaffaa fi harma muraa fi harka muraan haanoleedhaa Oromootti deebi'uuf deemaa jechuudha. Oromoon maal godhuu qabaa jettame gabaabsi. Dhugaa dubbachuudhaaf amma wanti jiru qeerroon dhimma simannaa ABO otoo hin taane kaayyoon keenyaa kaayyoo Finfinnee kan uummata Oromoo akka taatu gochuu qofa. Malee murtiin kabiraan murtiin
qophii simannaa woboorratti geggeeffama jedhamu dhugaas natti hin fakkaatu. Yoo dhufan illee bifa bareedaadhaan waan geggeeffamu waan natti hin fakkaanneef akka dhuunfaa biyyatti sochiin geggeeffamuu qabu amma qeerroon kam Finfinnee akka kan Oromoo ta'ee Habashaa amansiisuun qofa sochiin woboo keessumsiisuu dhugaarra kan fakkaatedha akka biyyatti. Wanti jirus borganama nuti qeerroon waliin gurmoomnee waan jirruudhaa fi sochii keenya hanga lamitti itti fufuudhaaf nu biraatii akka namni jenna borsaatii lamatti gullalleetti wal argine sochiin keenya imalli keenya gaariin akka ta'uu fi achumaan qeerroodhaaf sanaan dabalata. Dhugaadhumatti ilmaan Habashaadhaa isa durii daran jibbiinsaaf tuffii guddaa akka ilmaan Oromoof qabdu kan mul'isudha. Gochaan ammaan tanaa kun yaa mo'a. Kanaaf Oromoon tarkaanfii laalessaa fudhachuun guuboo Habashaa kolkolee yoo of keessaa hin baafne mallattoon amma mul'ataa jiru kun seenaan calii calanqoo harka muraa fi harma muraa aannolee lammeessoo Habashaadhaan deebii akka dhufuuf deemudha kan inni mul'isu. Egaa Oromoon isa kana xiyyeeffannoodhaan ilaaluu qaba. Meegaa amma immoo tarkaanfii ammeenyaa magaalaa Finfinnee keessatti roobii kaleessaa dargaggoota Habashaa fi poolisoota mootummaa kunuunfataa wayyaaneen qeerroo Oromoo irratti fudhatame ilaalchisuun odeeffannoo qeerroolee miidhamaniif kanneen bakka turan irraa arganne dhaggeeffattoota keenya dhageessisuu eegallu mo'a. Tole gaatiiqi. Kanatti aansuun Oromticha nuyi yaada isaa dhaggeeffattoota keenya dhageessisuuf deemnu kanaan dura waggaa 15f mana hidhaa wayyaanee keessa ture akka ba'ee fi guyyaa kaleessaas magaalaa Finfinnee naannoo Gullalleetti otoo alaabaa dhaabaa jiranii dhagaadhaan dhahamee mataansaa akka buruqe akkasumas poolisoonni wayyaanee iddoo sana turan gama dargaggoota Habashaa goruudhaan qeerroowwan Oromoo miidhaa akka turanii fi qeerrolee hedduun isaan waliin turanillee achi buuteen isaanii akka hin beekamin jirudha kan inni dubbatu. Itti dabaluunis shira maqaa tokkummaa fi walitti ida'amnaa yeroo ammaatti deemaa jiru kanaan uummanni Oromoo gowwoomfamuu akka hin qabnee fi waboonis hidhannoo isaa hiikkachuu akka hin qabne fakkaasa. Mee kan inni dubbatu afaanuma isaarraa dhaggeeffattoota keenya haa dhageessisnu. Dhagaaniti mirga keenyas hin beeknaa, mirga namaas immoo kabajuu siinuma beeknaa, otoo mirga namaatti hin bu'iin, alaabaa isaaniis otoo namaattis hin bu'iin, alaabaa sana dhaabuudhaaf otoo socho'aa jirru. Alaabaa kana dhaabuu hin dandeessan sababa jedhuudhaan ka'ee jechuudha dubbiin. Poolisoota moo eenyutu dhaabuu hin dandeessan jedha? Poolisoota miti Habashootuma magaalaa Finfinnee keessa jiraatanidha. Egaa sanarratti dubbiin ka'ee lolli uumamee lola sana keessatti egaa warra kuttaan dhufee jechuudha. Tole. Kan hin jiraadhu magaalaa Burraayyuudha. Alaabaan asumaa ka'eetu otoo dhaabamee deemaa ture yeroo achi ga'amudha kan. Alaabaan kun dhaabbachuun qabu alaabaan sirrii isa kanadhaa jedhanii alaabaa isaa magariisa diimaa keelloo kan durii sana kan ta'uu qabu kanaaf kana qofadhaa isa kana akkamitti dhaabduu isa jedhudha ka'umsichi jechuudha. Amma maaliin kan isaan sirrukutuu jalqaban eessa keetu dhaame ati eessatti immoo magaalaa Finfinnee keessaa bakki itti rukutamtee ijoolleen Oromoo si waliin turanis kan rukutaman jiru? Magaalaa Finfinnee keessaa naannoo Gullallee lafa jedhamudha. Naannoo sana addabaabayii jira. Addabaabayicha irratti alaabicha dhaabuudhaaf yoo socho'aa jiru. Egaa ijoolleen kun qophaa'aniitu mana fakkaata. Akka yaadutti gajaraas qabatanii jiru, dhagaas qabatanii jiru, ulees qabatanii jiru. Egaa dhagaan rukutame mataa kana rukutanii. Egaa ijoolleen biroos immoo kan wajjin turan hedduun isaanii rukutamanii Paawulos Hospitaalitti yaalii gargaarsa duraanuu godhanii achitti yaalamnee amma garuu gara manaa galeen jira. Ijoolleen wajjin yeroo sana turanis yaalamanii gara manaatti kan deebi'anii jiru. Kan immoo akka malee miidhamanii Abeet Hospitaalii jedhamuttis immoo riifar kan ta'anis immoo hin jiru. Ulfaa dhugaa kanatti immoo dabalatee magaalaan Finfinneeyyuu kan Oromoo miti kan keenya kan Habashaatii jedhaniis akkasitti dhaadatanidha. Jarri kun humnaan deemaa jiru. Oromoon humnaan of ijaaruuf of qopheessuu hin qabu. Mee asirratti yaada maalii qabda? Waan sirra geef waan har'a agarte kanarraa ka'i. Sirriidha. Dhaadannoon har'a dhaga'amaa tures immoo Finfinneen kan sabaaf sablammootaati. Finfinneen Oromoo miti jechaadha turanii. Akka beekamutti hojiitti isaa hiikamuu baatu malee seerarras kan jiru jira. Magaalaan kunis immoo handhuura Oromiyaa keessa jiraachuunsis immoo beekamaadha. Asirratti wanti naan galle tokko waa'ee ida'amuu fi waa'ee tokkummaa jedhamu kanarratti dhugaadhaaf dubbachuuf yoo ta'e uummanni Oromoo waggoota 100 alagaa ofitti hammatee ofitti qabee harma gogaa hoosisee ofitti guddisee ofirra jiraachisaa tureera.
yeroo ammaa kana waan akkasii kun deemamaa jira. Isaas irratti deemamaa jiru kanarratti wal danda'uun kun egaa naaf kanaan qabu maaliifi ani mirgi koo sarbamee mirgi koo dabarsamee laatamee nama tokko immoo danda'een jiraadha jechuun akka gama kootiitti natti ulfaata. Ammas taanaan boris ta'ee iftaan uummanni Oromoo mirga isaa eegsisuudhaaf waan barbaadu sana fedhii isaa guuttachuudhaaf yookaan gaaffii san deebisuudhaaf tokkummaadhaan socho'ee abbaa biyyummaa isaa dhugoomfachuutu irra jira yaada akka mataa kootiittani. Ulfaadhu gaalaa aangoonni dhiyeenya kana ol dhufanii Dr. Abiyyis dabalatee obbo Lammaa Magarsaadhaan gaaffii uummata Oromoo hin deebifnaa jechaa turan. Haa ta'uutii akkumatu yaadattu dheengadda yeroo warri caamsaa torbaadhaa galan bifa attamiin akka alaabaan sun ba'ee waan isaan godhaa turan argama ture. Poolisiinuu eegumsa godhaafii ture. Har'a garuu yeroo ijoolleen Oromoodhaa akka bineensaatti lafa abbaa isaanii magaalaa Finfinnee kana keessatti reebaman yeroo ati dhaamtee buruqtu poolisoonni dhaabatanii isin ilaalaa oolanii jedhan. Poolisoonni kun immoo kan isaan hoogganamanii Dr. Abiyyiidha. Warri Lammaa Magarsaan hoogganamanis immoo achuma jiruu jedhan. Isaanuu isinitti fuula galagalchaniitu jaratti duddagatanii isaanirraan darbarsaniiti kan ijoollee siif warra kaanis kan dhaanii jedhan. Kanarraa maal agarta? Jarri kun dhuguma aantummaa uummata Oromoodhaa qabu. Gaaffii uummata Oromoo gaafatu deebisuu danda'u. Mee kanarratti yaadattamii qabda? Amma kan dubbatamaa jiru gaaffiin uummata Oromoo deebi'eera kan jedhamaa jiru akka mataa kootti garuu deebi'eera deebii yaadame. Maaliifi gaaffiin uummata Oromoo deebi'eera jennee kan nuti yaadnu? Uummanni Oromoo ofii isaatiif yoo bulchee fi wanna barbaadu sana fedhii hawaasaa yoo guutamedha jechuudha. Amma immoo yeroo teenyee ilaallu kun ilaalamaan jiru kutaa jiru. Qabsoon uummanni Oromoo yeroo nuti kaleessa itti dhabnee ani akka nama tokkotti waggaa 10 hin beekamu fakkeenyaaf mana dhaatti jechuudha. Namoonni akka kootii immoo jiru immoo kan ana olii hidhamanii lubbuu itti darban. Inni lubbuun nan jira har'a. Haa ta'uti garuu kaleessa yeroo nuti mootummaa abbaa irree kana ofirraa fonqolchinee biyya dimokiraatawaa ta'e ijaarra jennee gaafa socho'aa turrettis lagatti nu ittisaa turani. Isaan kun shororkeessota. Isaan kun yoo dhufan amantaa balleessu. Isaan kun sabaaf sablammoota biyyattii Oromiyaa kana keessa jiru ari'anii baasu. Isa kanaafiyyuu namoonni kun walaboomuu hin qaban yookaan bilisoomuu hin qaban jedhanii kaleessa waan hojjetamaa turan har'allee hojjetamaa jira jechuudha. Har'a immoo qabsoon qeerroo dargaggoo Oromootiin as ba'ee finiine kuni kallattii jijjiirrataa jira. Kallattii darbaa jira. Gurguramaa jira qabsoon keenya qilleensa irratti jechuudha akka yaadutti. Hojiin guddaan hojjetame otoo galmaan ga'iin kallattiin jijjiiramee gara biraa deemaa jira waan ta'eef isa kana immoo uummanni Oromoo hayyoonni keenya beektonni keenya isa kanarratti hojii guddaa hojjechuutu irra jiru. Borullee taanaan iftaanillee taanaan namoota kanarratti abdii horachuun anaaf baay'ee sodaaf naaf qaba gara fuulduraatti waan ta'eef uummanni keenya qabsoosaa akkuma kaleessa sana fidee asiin ga'ee karaa tambisee nama biraatti kennuu otoo hin ta'in gara fuulduraatti tokkummaadhaan cimsee galmaan gaachuutu irra jira. Abbaa biyyummaa isaa goonfachuutu irra jira. Ofii keenya walloon. Dhugaa amma immoo gara adda bilisummaa Oromootiin si deebisa. Jilli kabiraan kan koreen qindeessituu jedhamu kanaan dura galee jira. Amma immoo hooggansa kan eegamaa jiru. Haa ta'u malee jaarmiyaan adda bilisummaa Oromoodhaa kan Oromoonni jaallateef itti cichee gammaatti waliin du'aa fi maqaa isaanis hidhamaa fi buqqaa ture kaayyoo dhaabni kun qabatee ba'eeni. Haa ta'u malee erga mariin araaraa kun ta'e asii yeroo garaagaraatti kaayyoo qabatanii deemaa jirtan akeeka qabsoo fi galma qabsoo keessanii akkasumas marii araaraa sanaa aalduree attamii irratti hundooftanii akka mari'attanii fi qabxiilee irratti olii galtan akkasumas irratti ol dhabdan ifaanuuf godhaa jedhee Oromoon yeroo garaagaraa gaafataa ture. Haa ta'utii gara fuulduraatti ifaa ta'a jedhanii wanti ifaa ta'e hin jiru. Dhimma waraana bilisummaa Oromoo ooboo hiikkachiisuus Dr. Abiyyi akka ooboon hiikkatuutti waliigalleerraa yoo hiikkatan ta'e waanuma galaniif iyyuu hin qabanii mariin araaraayyuu hin barbaachisu ture jedhan. Gama adda bilisummaa Oromoon immoo inni hiikkata hin jenne ooboonidha kan isaan jedhan. Egaa jaarmiyaa akkas jaallatamuuf abdatamu kun waan uummati beekuu qabu uummataaf deebisuu dhabuusaa. Isa kanatti amittiin ilaalta. Utuu simannaa kanaaf sadarkaa kanarra hin geenye sun ifaa ta'uu hin qabu ture uummata Oromoofi. Dhugaadha. Inni kun amma wanti ifan taane tokko dhugaadha jira. Tarii isaan keessaa waan irratti walii galan miti yoo beekuu dhabnellee adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan Itoophiyaa walii galaniiru. Akkaataan isaanitti walii galan waraanni adda bilisummaa Oromoo meeshaa hiikkatee galaa jedhamaadha kan jiru. Waraanni adda bilisummaa Oromoo akkamitti meeshaa hiikkatee galaa jechaadha uummanni kan jiru. Maaliifi kaleessa meeshaa hiikkachiisanii waraana keenya fixanii bittinsanii qabsoo isaa finiinsis ammas deebi'ee lagatti galee waan ta'eef uummanni inni kaleessaa sun nutti dhufuu danda'a ishee shakkii qaba. Isa kana garuu gama jaarmiyaa adda bilisummaa Oromootiin
uummataaf ifa gochuu danda'uutu isaarra jira. Yoo walii galan bifa akkamii walii galan? Yoo waliin galle ta'e immoo yookaan immoo waraanni adda bilisummaa Oromoo meeshaa hiikkatee galee yoo ta'e erga galee waraanni kun maal gochuutu irra jiraata? Waraanni meeshaa harkaa hin qabne qoraan ibiddaaf qophaa'edha. Kun beekamaadha seera militeerii keessatti jechuudha. Isa kanaaf iyyuu adda bilisummaa Oromoo isa kana hawaasa Oromootiif ifa gochuu danda'uutu irra jira. Amantaan gara fuulduraatti mootummoota biyya kanaa walii qaban iyyuu baay'ee shakkii keessa nama galcha waan ta'eef ammallee jarri kun rakkina guddaa qaba. Ammallee uummanni Oromoo akka inni bilisoomus hin barbaadan. Maaliif lafa Oromiyaa irraa nyaatuu baran saamuu baran waan ta'eef faayidaa isa kanatti itti hafa waan ta'eef uummanni Oromoo akka inni gara bilisummaatti dhufuyyuu hin barbaadan waan ta'eef boruuti immoo rakkoon akka kaleessaa sun hin uumama jennee shakkii qabna. Ulfaadhu yaada gaariidha kan itti kaafte amma kun dilbatuma dheengaddaa kana lixa Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo fi loltoonni wayyaanii walitti bu'anii waraana bilisummaa Oromoo irraa namni tokko madaa'ee akka jiruu fi gara loltoota mootummaa kunuunfataa wayyaanii irraa namni 11 akka ajjeefamedha. Kun qabatamaadhumatti jechuudha. Gama tokkoon achi akkas godha. Asiin immoo addi bilisummaa Oromoo kana ibsuu dhabuunsaa rakkoon akka jiru ni mul'isa. Mee addi bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo yoo hiikkachiise murtii uummanni Oromoo fudhatuu qabu maal jetta? Akka keetti akka nama waggaa hidhamee ba'e farrallee sababuma kanaan miidhamaa jiruutti. Kaleessas adda bilisummaa Oromoo duubaa ta'ee afaan qabeetiin uummata keenya gaachana ta'ee eegaa turu malee qeerroon Oromoodha. Kaleessas harkuun duwwaa lolee ammas harkuun duwwaa lolaa jira jechuudha. Isa kanaaf iyyuu oboon hiikkatee saagaluu otoo hiikkatiin saagaluu isaan irratti walii galan jira waan ta'eef uummanni Oromoo yoomayyuu taanaan akka hinjifatu beekamaadha waan ta'eef harka kennuun qabu. Yoo gaaffiinsaa deebi'e abbaa biyyummaa isaa goonfate yoo ta'e goonfate hin goonfatu taanaan borus tokkummaa isaatiin gara fuulduraatti tarkaanfachuu qaba, loluu qaba, diina isaa ofirraa cabsuu qaba. Wooboodhaan hoo maal jettaa? Erga shakkii qabaattee hiikkadhaa jetta moo hin hiikkatinaa jettaa? Otoo akka kootii wooboon meeshaa isaa hiikkachuun qabu, meeshaa isaa wajjin haa jiraatu hanga furmaanni hawaasa Oromoo dhufutti. Dhugaadhumatti egaa yaada bal'aa karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoof laatteef guddoon si galatoonfadhaa horii bulii waaqni madaakee madaa sareesiif haa godhuu fayyi. Ulfaadhaa isinis horaa bulaa bilisummaa walagarra. Yaadni Oromticha magaalaa Buraayyuu kan kanaan dura ganna 15 mana hidhaa keessatti gidirfamaa turee fi guyyaa kaleessaas guulallee keessatti Habashootaan rukutame kana fakkaata. Dhaggeeffattoonni keenyas dhaamsaa fi yaada ijaaraa Oromticha kanaarraa waan guddoo akka baratan abdii guddaa qabna. Egaa kanatti aansuudhaan ammoo kan hin dubbise mo'a Oromticha magaalaa Buraayyuu irraa qeerroo Oromoo walitti qabee alaabaa dhaabsisuudhaa fi gara guulalleetti socho'edha. Oromtichi kunis jalqabumarraa akkaataa itti Buraayyuudhaa ka'anii fi gocha ammeenyaa Habashootaan irratti raawwatame akkasumas dargaggoota Oromoo rukutaman gara hospitaalaatti geessuu hospitaalattis erga geessee booda doktoroon achi keessa jiran Habashoota waan ta'aniif isaanitti amanuu waan sodaateef fuudhee gara manaatti deebiseefaa akka mana ciibsaa turedha kan inni dubbatu. Ammas gaa dhaggeeffattoonni keenya akka isaan nu faana turan asumaan afeerraa Oromtichi kunooti. Dhiira adda bilisummaa Oromoo gaafa shanii biyya keessa galanii fi simannaa fi ijoolleen akkuma warri caamsaa torbaa alaabaa isaanii naannoo keessa dadhaabanii addabaabaayii isa jedhamu irra qalama adda addaa diban ijoolleen keenyas alaabaa dhaabuudhaa fi addabaabaayii irra qalamii kanuma isaanii bukkee dibuudhaa fi naannoo irraati gaafa isaan ka'anii dhufanii yeroonni kuniin heenoo yeenyaa baandiraa jedhanii alaabaa isaanii isa arungaadee bicaa qayyii jedhamu sana qabatanii naannoo sanatti ijoollee keenya rukutanii miidhanii har'a miidhaan ijoollee hedduu qaqqabee ture miidhaan qaamaa. Kuni naannoo paasterii iddoo jedhamu yookaan naannoo paawuloosii madaanaalemii iddoo jedhamu naannoo sana qabateedha kan inni ta'e. Naannoo guulallee jechuudha. Mee tarkaanfii itti kan isaan fudhatan namoota yookaan immoo Oromoota gochaa isaanii kanaan miidhaman beektaa? Kan alamteenaatti geessee yaalchisiise qaba. Mahammad nama jedhamu. Mahammad kan inni dhufe naannoo Mattuurraati. Kan inni rukutame immoo naannoo addabaabayii paasterii iddoo jedhamu sanattidha. Irraan gadee atoobis karaa yookaan karaa atoobisii iddoo jedhamu sanarrattidha kan inni rukutame. Naannoo alamteenaa hospitaala kan jedhamutti geessee yaalchisiise.
Eksireey ka'uutu barbaachisa jennaan amantaa mallee doktoroota Habashoota kanarraati godhachuu danda'amnee doktoriin keenya yaaluu qaba jennee yeroodhaaf fuunee baanee borii mana yaalaa doktoruma keenya barbaannee itti geessina. Egaa guyyaa irraa akkuma sirraa dhagee fi qeerroo Oromoo kanneen biroo magaalaa Finfinnee irraa odeeffadheetti egaa aarsaa guddaadhaan bakkootuma muraasattiyyuu kan alaabaan kun fannifame. Haa ta'uti galgala kana yoo alaabaan kun haqamee yookaan buufamee bulee maal godhuu qaba qeerroon Oromoo qaama nageenyaa irraa oslaa maaltu eegama guyyaadhuma irraayyuu yeroo tarkaanfiin ammeenyaa qeerroo Oromoo irratti fudhatamu poolisoonni magaalaa Finfinneedhaa dhaabbatanii ilaalaa oolanii jedhama. Meesa kanarratti yaada qabdu nuu qoodii dhumarrattis immoo dhaamsa waliigalaa qeerroo Oromoof yoo qabaatte dhaammadhuuti asumarratti goolamna. Poolisiin federaalaaf poolisiin bulchiinsa magaalaa Finfinnee addabaabayii jiran kana hundumaa eeguutu irra jiraata. Garuu dhimma alaabaa kanarratti poolisoota kanas ni shakkina isaanumti yoo isaaniiti gochuu danda'u jennee shakkiirra jira. Kanaaf poolisiin Oromiyaadhaaf poolisiin federaalaaf poolisiin bulchiinsa magaalaa Finfinnee see tokko alaabaa tokkorraati tuqee irraa balleesseenaan dubbiin hamaan Finfinnee keessatti akka inni dhalatutu natti mul'ata. Naashinaalistiin Oromoo hin kabajamu ta'ee jennaan biyya kana keessatti nagaan dhufuun yookaan jijjiiramni dhufuu waan hin dandeenyeef Oromoon hundumtiyyuu hoy jedhee deemuutu hin taane yaada dhama qabu dhiyeessee yaada dhama qabuun irratti hojjechuutu irra jiraata yaada bishaataadhaan. Antuuti yoo eeguuf irratti ciniinti waan ta'eef nama isatti bu'ee ofirraa qabuutu irra jiraata jedheen dhaamsa qeerroo bilisummaa Oromoodhaaf dhaama. Tole egaa Oromticha magaalaa Finfinnee irraa haala amma Oromoon Finfinneef naannoo Finfinnee irratti tarkaanfii irratti fudhatamaa jiruun wal qabatee dhaamsa bal'aa fi yaada qulqulluu uummata Oromoof waan dhaamteef guddaa si galatoomfadhaa horii bulii. Horaa bulaa ulfaadhaa iddoo nagaa jiraadhaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya ammas akkuma itti fufeetti jira. Kanatti aansuun immoo yaada qeerroowwan Oromoo irraa karaa bilbilaa arganne isa xumuraa isin biraan geenya innis marii waa'ee kiyya xiiqiin dhugaasaa qeerroo Oromoo iluu abbaa booraarraa gara Finfinneetti dhufee guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee keessatti Habashootaan dhaanichi hamaan irratti geggeeffame waliin taasisedha. Ammas nu faana tura. Mee tarkaanfiin kun eessatti sirriitti fudhatame maqaan keessa eenyu jedhama maalis jedhanii sirriitti fudhatan mee uummata Oromoo dhageessisa kana. Maqaan koo Muhammad jedhama. Alaabaa keenya mirmirsuuf yeroo baanitti naannoo Finfinnee irraati gara madaalaamitti humni hin beekamne dhufee kan maqaan itti roosu bichaa arginu. Jalqaba gara Burraayyuurraa dibaa deemnee awwaliyaa bakka yeroo geenyu kan nu laallatu alaabaan Minilikii dabalee alaabaan kun nu laallatu hin diddanii nurraa kaasaa jedhanii yoo kan Minilik dibdu ta'e maallaqa isaas hin deeggarra hamma jedhanitti gahanii nunis alaabaan kun kan keenya nuun immoo kan laallatu kanadha jennee mormannee kana gidduutti saba Doorzee fi Amaara makatee Bihiriin biraallee keessa kan jiru iddoo isaan ba'anii kan hin beekne nu ari'anii poolisii waamanii akka nu qabsiisuu iyyuu ta'anii qeerroon Oromiyaa immoo Burraayyuu irraati konkolaataadhaan itti dhufaa jiraniitiin bukkee gahanii nurraa buusisanii. Jalqaba baay'ina hin qabdan turtanii isin. Baay'ina hin qabnu wal hirreetu deemnee dibaarra jeequmsaafis miti kan deemaa jirru turre qeerroon Oromoo lolaafis hin baane waas qabatee hin baane alaabaa kana iddoo jirutti fakkeessinee simannaa kan beektuudhaaf deemaa irra turre. Jalqaba jeequmsa kan barbaachisaadha. Kan hin dibdan jedhanis isaanidha. Kanumarraa dhiisnee madaalamitti darbinee madaalamittis akkasuma nu mudatee ijoolleen Oromoo hedduu poolisoonni qabanii bakka isaan buusan dhabne gaaffii kana gaafanne qeerroon Oromiyaa wal ga'ee wal dhagee wal dhageessisee dhufee qeerroo Oromiyaa hidhaman kana nuuf gadhiisaa jennee ammas deebii nuuf kennuuf didanii ammas nuun alaabaa keenya dibaa bareechataa darbee hamma paastariitti deemne yeroo paastar geenyu wanta hin yaadannetu nu mudate kana jireessitti himuu hin danda'u. Humna hin beekamnetu dhufee dhagaanitti roobsuu qofa argina. Poolisiin jira, makalaakaa jira, gidduu dhaabataa. Utuu makalaakaa poolisiin Oromiyaa jiruuti isaan dhagaachiin nutti roobsuu argine baay'ee nu miidhanii. Ijoollee baay'eenis nu harkatti miidhamte. Kan madaalamiirra iyyuu darbee immoo kan achitti miidhame turre caalaa jira. Yeroo kana gidduutti immoo poolisiin gidduu galee dhukaasaa mana gubu kanaan itti gadhiise. Innis baay'ee nu burjaajesse isaan hammatee nurraa tasgabbeesse kanadha humni hin beekamne sun Finfinneen akka waan hankeenya hin taanetti dhagaa kan isaan
bahaa as keessaa Oromoo hin laallatu alaabaan kun Finfinnee keessatti hin dibamu jedhanii afaan baasanii walitti himanidha. Mee poolisoonni sun jalqaba yeroo isin qaban naannoo Wiingeetitti maal jedhaniiti kan isaan isin qaban yeroo immoo dhufanii naannoo Guulallee Paawulos Hospitaalii kanatti immoo rukuttaan kun dhagaa fi reebichi garaagaraa isin irratti raawwatu poolisoonni maaliif calluma jedhanii dhaabbatanii ilaalu ijoollee sana hoo maaliif qaban eessaas qaban lakkoofsi isaanii hin beekamaa ijoolleen qabamanii achi buutee isaanii dhabame ati jettu kun. Poolisiin isaanitti dugda garagalchee achas nutti garagalee isaan dudduuba dhaabatu. Isaan poolisiidhaan maal goone rakkoo maalodha dhibuu hin dandeenyu alaabaa keenya jechuu hin dandeenyu badiin keenya maali jennee osoo gaafannu kana gidduutti dhagaan nutti roobuu masaa argine isaan egaa lakkoofsa hin qaban. Lakkoofsaan guddaan immoo alaabaan kun dhaabbatu Finfinnee keessa waan jirudha. Miidhama nurraan geessan ijoollee hedduutu iyyuu miidhame. Midhaan Paawulos galee kan akka Waanis jira kanis immoo akka jedhes immoo dhiisee galee jira kan akka keenyaa kuni. Ijoolleen achi naannoo madaalametti qabaman lakkoofsi isaanii kan hin beekamnedha. Kan immoo paastoritti dhahan immoo yoo akkam xiqqaate ijoollee 5-6 olidha malee isaa gadi miti. Kan faana yeroo sanatti dhahame gara 5-6 olidha. Isaa booda immoo dabalateen dhiisanii nu dhiisanii duubatti eeguu deebinu duubarraan dhufanii kanis baay'ee dhagaanitti daddarbatanii ijoolleen bubburuqanii wal faana burraayyuutti galleeyyuu hedduutu jiru. Kan Paawuloosinis galee dubartoonni fa'aa jiru. Kana dhagaa. Amma haalli fayyaa keetii attam eessa keetti kan dhahame yaalamteettaa? Ammatti yaadameera. Naannoo maal jedhu naannoo marka leekootti dhadha'anii dugdarra dabalatee luka koo kaasee deemu hanga deemuu dadhabuutti inni gahee jira. Miidhaa guddaa isinatti gahee bakka yaalamuunis baay'eetti haaliidhaanis wal qabatee yaalamiinis hin garamaanatti galee. Meegaa dhumarratti waan Oromoo hundaan jettu yoo qabaatte jedhiiti kanarraa sumarratti xumurree egaa boriftaanis itti deebiinsi odeeffadha. Amsa dhani uummata Oromoo fi qeerroo Oromoo guutuuf dhaamu Oromiyaan kan Oromoo Finfinnee kan Oromoo utuu taatee jirtuuti akka waan kan keenya hin taanetti mirga hamma kanaatti yeroo dhabnu kun baay'ee na gaddisiisee jira. Alagaadhaan dhaalamee jirra. Uummanni Oromoo alagaadhaan dhaabamee booji'amee jirra. Boojii guddaan kan kana caale immoo hin jiru. Waan ta'eef tokkummaadhaan kaanee abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuun dirqamadha. Kanaatiif dhaamsa qeerroo Oromiyaatiif uummata Oromiyaaf dhaamu Finfinneen hankeenya ta'uu hanga mirkaneeffannutti. Oromiyaan hankeenya ta'uu hanga mirkaneeffannutti wanti duubatti nu deebisu hin jiru. Jabaadhaa tokkummaadhaan deemna. Tokkummaan yoo deemne Oromiyaa biyya Afriikaaf iyyuu wanta geenyu nutti fakkaata. Kanadha kan hin dhaamuufan. Egaa dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo sagantaan keenya guyyaa har'aa armarratti ba'eera hanga sagantaa keenya yeroo itti aanu walitti deebinutti nagaan turaa